Hacaaluu Hundeessaa uumatii akka qabsaa'aa akka artistii ilaallatu waggoota lamaaf iluumata dura dhabamtee jirta. In dhabamne amaan koo dhabamu. Oromiyaa dhuma keessan jira. Anummata kiyyaaf qaalii beetta. Akkas jedhee nama. In dhaamatee chadaga hiriyootan deennatti dhugataatiin bee hodhartaati dharaa jedhi. Duudandaa maatii tiyyaan waan akkana kana yoon duullee kan tolcha itti dhaamattee beektaa dhaamatteedhaan dhuguma. Jechuun hiriyaa kiyya keessaa mucaa Ingiduu Cimsaa ka jedhamu jira. Inni hin beeka beektaa. Jechuun akkuma qoosaa godhee itti hime. Ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirba tokko nu affeerte addaan baana. Sirba Hacaaluun nu affeer dhageen. Jirra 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 jirra. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuu. Maaliif zaggaa'ame? Qooda koon saba koof afaan ta'uu murteesseen fudhadhe. Tarii tasa deemee yoon deebi'uu hanqadhe. Seenaa kiyya mul'isaa, ilmaan kiyya guddisaa jedhee waan garaasaa himee lafa naqee taajjabaaf nu laatee biyyan galle dhaqe. Hacaaluu ifaan akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti. Dhiirri akka kee tokkitti gaafa dhibde fokkifti. Wiixata galgala guyyaa hamaa sanaa akkuma lakaanii nan deebi'a jedhee nagaa ba'ee mana yoom dhufaatu eeganii aati warraaf ilmaansaa wanta hin yaadamin bakkee adii keessa argame du'aansa. Wahin argane Niman korobis dangan sambe kamne Lafida milade kalena kirkirte Charane warkame konko nabute Charane warkame Konko nabute Disegene Edakhinubane Disegene Anatin fakane Urseganale Urursegive Urseganale Segive Ateko Segenda Tabe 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 Uumaan afaan miti hojii keenya laala afaan toluun dansa hojii toluutu caala. Gala ni lafa malee lafee addaa hiniru.